Dubbadhu qaallittii, dubbadhu qaallittii abaaramtuu lafaa, yoo dubbachuu baattee xuriin sitti hafaa. Ajjeechaa Niimoonaa akkaataa du'asaa si qofatu beekaa jalqabaaf dhumasaa. Dubbadhu qaallittii Oromoon sin dhiisu, maal jedhe Niimoonaan yeroo kophaa ciisu? Yeroo kophaa ciisee dukkana daawwatu, hunduu dabareedhaan yeroo gadi dhiitu. Yeroo midhaan dhabee marrimaan ol rigee, yeroo bishaan dhabee qoonqoon itti gogee, yeroo madaa irratti madaa dabalate, yeroo lammiif jechaa waanjoo guddaa baate, atis akka isaanii garaatti jabaatte moo bakka keenna buutee jabaadhu jetteeni? Dhiitichaaf kaballaa ciniinnatee obsee iccitii keessa isaa yeroo diina dhokse, maal jedhe Niimoonaan waa'ee miidhama isaa? Afaan keetiin itti himi si eega maatiin isaa. Dubbadhu qaallittii ol kaasi sagalee, namni beeku hin jiru waaqaaf si malee. Uummata isaaf jedhee rakkoo hunda obsee, ijji imimmaan didee yeroo dhiiga cobse, Niimoonaan maal jedhee dhaamsa isaa dabarsee? Dubbadhu qaallittii himi waan dhageesse. Inumaan tiksee malee kuulatoo ashuffee baddaa loon hin gaabbisu. Inumaan rafee malee yaalamii tokkummaa dhabuu namarra abbisu. Allayyaan allayyumaa maaltu wallayyaa nuurufa jedhee alagaan alaguma. Alagaan alagumaa maaltu walagaa dhaan fira jedhee. Obbortaa ormi namaa baatu yoo abbaan ofii baattate malee. Roorroo ormarraa dhufte, roorroo diinarraa dhufte, maaltu namaa dhoo abbaa dhoowwata malee maaloo maaloo maaloo. Biyya ormaa dhaquun nama dhibu galuun nama dhibai.